Itti aansuudha kun godha. Ganja sabi, right? Okay, ganja. What type of plane is this? What type of plane is this? Jee. Caamaa maal hojjeta bobaa jala? Gurii maraa. Warehouse economy. Hin dhabe. Hin dhabe. Eh? Abe. Esther was black and broke. ይሄ ነው የሚቀየረው ወደዛ። But when Esther see money, Esther bleach. What did he say? አቤት ቲቸር። ኦ እዬ የቡታ ጋሲ የፍራክሽ ልጅ ሶዶማ ኬሳ ለፋ እንጅራ ቲቸር። እንጆሪ የፍራክሽ ልጅ ዮማ ገዳነ ሙጭ ኢኖጃ ሰሙ ሀማ እንደንደ ያለ ረ ቲቸር። ዮ ሰሙ ሎጃቹን ሞርሚኖ ጃቺሱ Morma. ከነ ወደ ሰኒ ሰሙ ነበር። አረ ቲቸር። ኦኬ አሳንቲ። ጅራ ቲቸር። አሳንቲ። አቤት ቲቸር። ጎበዝ፣ በጣም ጥሩ፣ በጣም ጥሩ። ክላምፐር ሱለ ኦኬ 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 kunoo akkas yeroo sammuu keessatti fayyadamuu jalqabdan kunoo ilaa durboota sin caalaa irra warri dhiiraa mataa bu'aa callisaati isin qoy argattu boona. አቤት ቲቸር። Boona. ወይ። 28 30 keessa. Wow. Hey! Stop! Eenyu taphatame? Badaakan! Akkamitti hojjette boon? ሰሙ ደጋ ቲቸር። ሰሙን ፈየደም። Sammuu! Mormaan hojjette asaantiirra. What? Maal abbee maqaa mana bistuu? Maqaa mana seqa? Utuu mana koppii banatte hin jiraattan. Koppii peestee nan gashitu ati. Morma hojjechiiste kaa sammuun hojjechuu dinnaan. Out my class. Out. Out my class. Bari kilaasii godha. Maal kun ijoollee? Sammuu abbaa. My God, generation. Yoomuma sammuu keessan itti fayyadamtu. Hundi keessan. Ay ay. Yoo sammuun hojjechuu didee morman hojjechiistu. Dheereffadhaa ga morma keessan. Astamaarii mokonnon nu gorseera gorsa cimaa. Eh? ያደራችሁ ተማሪዎች ዛሬ አማርኛ እንማራለን። ምዕራፍ 1 ምን ይላል? አረፍት ነገር። ሄይ ዝም በሉ። ማይ ጋድ፣ ጥያቄ ካላችሁ ጠይቁኝ፣ አለበለዚያ ማንም ሰው እንዳትረብሹኝ። የፍራክሽን ኦኬ፣ ሳይሌንት። እንቀጥላለን። አስ ቲቸር ጋፊ። ምንድን ነው መዶሻ? An gaaffii qabu gaaffiif toominadha. Okay. Continue. Inni sirituu namni ishee qucallistanii nama ilaaltu. Inni jeeqaan horii miti erga silaatii kun bayi gadi jettanii gadi hin baaftanii warra jeeqaan kanasi. Nama fakkeenyaaf hin sobu jeeqaan ooleen. Kanaafuu bayi gadi naan jiraati naa qaba. Jeeqaan isaa dhugaadhaa? Baay'een jeeqaa oole. Baay'een jeeqaa oole. Kilaan poolisuudhaan. Kana kunoo kana kunoo. Keessi balleessaa keessa yeroo himattani baay'ee tokko namatti toltu. በጣም ጥሩ መዶሻ፣ በጣም ጥሩ። Ila amareen gaddaa si biti uruu em suma si dhanna olle akkas gara keerraa haaraa oole amma gaa itoo akkasitti amantee anatu dhuufee tutti amma akka madooshaa kana baay'ee namatti tola. ጎበዝ መዶሻ፣ መዶሻ አገረቤ hundi keessanuu ba'aati kuwaas namadhaa. Okay. Wayitii 3 wal taatee si barsiisatiin. Saayitii 3 jechuudha. Abbitti qursii bunaa kanatti kan buna buusa. Sho. Maayi. Dura abbaa keetti qabi. Ahaa. Sho. Natti qabi. Fidi. Hin fixe. Hin fixe. Hin fixe. Bakka. Maayinni. Eebisi mucaadha. Akka nama amma miidhaan argee hin beekne isin godhe. Mucaadha deebisi. Dhiisachi mormii kee hoo kan koo jira hoo nyaadhu laa. Laa hoo. Nyaadhu. Yeah, it is me. Come on. Anoo ijoolleen nama goranse. Sina waan barbaaddan naan jedhaa nagaa I'm jirtu. pretty well. Nagaa keessanii. How are you? As Hin jiru. ijoollee biraan ture. No, I didn't say that. Listen to me first, okay? Okay. Ibrahim. Waan tokko hin beektuyi? Okay. Okay. I want to say, how are you? I am fine, thank you. And you? Maal guyyaan? Safuudha abbaa. Waan tokko hin beeku. Inuma taldabeessa ka akkuma durii Ingilif. I am fine, thank you. Ibrahim. Madoosha. I can't touch it. Maal kolfitaa? Isa waan tokko hin beekneen ofitti kolfa. Ofitti kolfitaa doofummaatti kolfitaa. Relax. Safuudha abboo. Maal kun ijoollee? Gadi hin gororiin dhaggeeffadhume. Ingiliffa barii. Ingiliffa barii. Afaan barii si fayyadama doosha. Dhugaatuun barii natti tola. Madoosha! Kot! Sini! Faagulloo duwwaa nana. Kotta! Kilaasii sana irratti. Library deemaa. Dhugaadhaa? Gosh! Gosh! Kotta! Ibrahim. Maal kun jedhaman? Safuudha abbaa. TikTok irraa artistoota doomsatu. Ana siin qarraata achi doomsu. የቡታ ጋዝ Amal bire! አቤት ጋሽ፣ እዚህ ላይብረሪ እኮ እየሄድን ነው። ቲሼሪ Garay! የብራክሽ ልጅ afaan damma godhi nama keessa galati. Atoo! Oonet! Abeetti jira. Hin Maal kaata kilaasitti rafate? Maayikaatoo jenereeshin. Maal hojjettu? ላይብረሪ ላጠናው ፊ Yifraash! Dharraa'u. Qab. Gaanjaa isaa beelaa. Okay, gaanjaa. እንዴ ጫማ ማሮጨ ተቦባ ጀላ ጉድ ይመራል። Warehouse economics. ይናቤ ይናቤ አርጋርቶ Do you trust a woman or dance with a crocodile? Esther was black and broke. ይሄ ነው የሚቀየረው ወደዛ። But when Esther see money, establish. What did he say?